بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Akkuma jenne, waa hedduun Rabbiin gabbarra jenne: salaata fi sooma fi Qur'aana qara'uu fi masjida keessa taa'uu, salaata eeggachuu. Halqa geennee akkanatti wal marsinee taa'uun kuni sha'aa'ira diinii keennaa irraayi. Waan guddoo malaa'ikan sama'aa sun nutti hawwituun irraayi. Malaa'ikan sama'aa yoo masaajida Rabbii keessa akkanatti halqaa teenne nutti hawwiti. Waan guddoodhaa ibaadaa kanaan, ibaadaa halqaa kanaan waan gara garaatiin Rabbiin gabbarra. Rabbiin dalagaa teennarraa hajaan qabu. Rabbii keennatti kalaa'uuf waan gaggaarii, waan kheyrii gara gara simannee Rabbiin gabbarra saniin. Har'a yoo Rabbiin taate, mee waan Rabbiin gabroota ufiitii karaa godhe waa heddu, ibaadaa garaa akkuma jenne, ibaadan Rabbiin nawwa'e ibaadaa gara gara. Laqad shara'a Allaahu, Rabbiin karaa godhe, li'ibaadihi al-ibaadaati. Rabbiin gabroota isaa kana, Rabbiin isa nama uume kuni waan irraa uume fi waan isaa tolaa fi waan isa tolchuu beekuuf ibaadaa garagaraa Rabbiin karaa godhe. Wanawwa'aha alaa, duuba karaa godhe, wanawwa'ahaa lahum, isaanii sifa ibaadaa garagaraa, maqaan isiiti fi dalagaan isiitillee ibaadaa garagaraa Rabbiin gabrootaa godhee. Maalifi? Liya'khudhuu, akka fudhataniif, min kulli naw'in minhaa, kullii ibaadaa garagaraa kanarraa, binasiibin, qooda akka fudhataniifi. Waan garagaraatiin Rabbiin gabbaranii waan qalbiin isaanii itti boohartuu fi waan qalbiin isaanii jaalattu waan garagaraatiin Rabbiin gabbaranii qooda irraa haa fudhataniif. Ammallee akka ibaadama takkittii dalaguun hin hifanneef. Namni yoo ibaadama takkittii Rabbiin oduu karaa nutti godhe, oduu homa tokkoon Rabbiin gabbarre, ilma namaati, bashara, wanni oksijiina gara garaa irraa walitti qabame. Uumaa keenya nu kulliinuu ni beeyna. Waan gara garaa irraa walitti qabamne, waan gara garaattu nuu taya. Kanaafuu akka takkarraa yoo hifatan takkarraa faayidaa buufataniifi Rabbiin ibaadaa gara garaa nuu godhe. Mee ibaadaa gara garaa sanirraa har'a waa diqqoo wal yaadachiifna yoo Rabbiin taate. Duuba famin zaalika, ammoo ibaadaa gara garaati Rabbiin karaa nuu godhe kanarraa salaataa. Achiin jamaramti kaawwanni kulliin jiruun kulliin ibaadan teenna bakkeen itti dhaabattu, bakkeen irraa jammaramtu salaata. Allatii farada Allaahu, ka Rabbiin karaa godhe, alaa ibaadii khamsa salawaatin fil yawmi, yeroo shani. Akkuma jenne, Rabbii waan nu toluu fi waan nu toltu waan beekuuf guyyaa keessatti yeroo shanii isa dura dhaabannee, wayta dura dhaabannu kana dhaabata bichaami beeka. Rabbii keenya iyyaaka na'budu, iyyaaka khaxxamne, guyyatti yeroo shanii fuulduree isaa dhaabannee iyyaaka na'budu jenna. Salaanni kun maziyyaa hedduu qabdi, faayidaa hedduu qabdi, sirrii hedduu qabdi. Ibaadan bira Jibriil malaayikan ergamaan samaa'aa wayta lafattiin ergamaa lafaatittiin bu'u akka wahyii samaarraa fuudhee lafattiin bu'a. Ibaadan salaataa tuni lafatti hin buune, lafatti waajiba hin godhamne, sama'atti waajiba godhamte. Amaanaadha, hadiyyaadha. Ummata Muhammad kana irratti hadiyyaa kennama. Rabbiin isaan kabajuu jedhee, ummata Muhammadii fi Muhammadiin kabajuu jedhee, alayhi afdalu salaati wassalaam, salaata bareeddu, ibaadaa bareedduu tana takkitti ta odoon Rabbiin nurratti waajiba godhuu baate, yaa Rabbi raka'ama takka nurratti waajiba godhi jennee kadhannu kana nurratti waajiba godhe. Alaa ibaadii khamsa salawaatin, gabroota isaa irratti salaata shananii, fil yawmi wal leeylati, halkanii guyyaa keessatti wayta dalaynu dalagaan salaata shan, salaata shan dalayna. Filfili wa khamsiin wa khamsan filfili wa khamsiina fil miizaani, dalagatti salaata shan yeroo shanii. Rabbiin dura dhaabanna. Wa fil miizaanitti, wa khamsiina fil miizaani, khamsiina sawaabni argannu fadlii Rabbii keenyaa irra, Rabbiin gabroota ufii qananiisuu tola irratti ooluurra, wa khamsiina fil miizaani, miizaanatti wa ittiin dalaynu dalagaa keessatti waa itti yeroo shani. Wayta sawaaba argannu moo Rabbiin sawaaba shanii kanarratti khamsiina nuu kenna. Wa khamsiina fil miizaani, miizaanatti salaata 50. Wanadaba Allaahu, Rabbiin karaa godhe, ziyaadaa akka salaata shanan guyyatti yeroo shan isa dura dhaabanu kanarratti Rabbiin ammallee waan sun taxawwaa waan jedhamu, sunnaa waan jedhamu Rabbiin karaa godhe mina salawaati, salaatarraa. Maalifi? Takmiilan lihaadhihi lfaraa'id, wanni kullii waan isii midhaaysu barbaaddi. Wanni kulliin ziinaa barbaaddi. Takmiila faraa'ida kana, waajiba kana guutuu jennaan, isii midhaaysu, isii bareechisuu jennaan, sunana waan jedhamu xaa'aa Rabbiin nurratti nurraa barbaade. Wa ziyaadatan fil qurbaa ilayhi, ammallee barbaaduu jennaan, fil qurbaa ilayhi, Rabbitti kaleenna barbaaduu jennaan, shan yeroo shan isa dura dhaabachuu waajiba nurratti godhe. Sawaaba wayta argannu waan salaata 50, akka nama salaata 50 salaateti salaanni shani. Ammallee isatti kalaa'uu jabeessuu jennaan, nuu dabaluu jennaan, Rabbiin sunnaa karaan waan sunnaa jedhamu. Sunnaa jechuun waan Rasuulli dalagee eegasi yoo ka itti jechaa fi dalagaa waan garagaraatiin itti ammare. Xalaban ghayra jaazimin, fardii fi waajibaa fi sunnaa wanni addaan jiru, waajiba jechuun waan Rasuulli itti ammaree namarra barbaade, yooka Rabbi yooka Rasuulli. Xalaban jaaziman, barbaaditii mura. Aqiimu salaata, salaata waajiba waan biraan qabu. Zakaa kennaa, hajjii hajjaan kuni xalaba jaazima jedhama. Sunnaan immoo waan ammaree, xalaba ghayra jaazim, muramaa kan ta'in Rasuulli itti ammare. Duuba famin haadhihi nawaafili, sunnaawwan amma jennu kanarra, arrawaatibu attaabi'atu lilfaraa'id lissalawaati almafruudati rawaatiba jedhama. Rawaatiba jechuun waa waa takattalu yookaan waa waa duuka deemu yookaan waa waa jala deemuun rawaatiba jedhanii. Takaattattuu ka taate maali? Salaata waajibaa shanan jenne san jala waan deemutu jira. Salaanni waajiballee waajiba, waajibuma shanan tana jalatti rawaatiba jedhama, waan isii takaattalu, ilmoolee isii jechuudha. Waan isii jala deemu, waan wayta isiin geette namarra barbaadamu, wayta isii jalqabnuu fi wayta isii geessunullee waan barbaadamu Rabbiin karaa nurratti godhe. Arrawaatibu attaabi'atu lissalawaati almafruudati, rawaatiba salaata waajibaa tana waan takaattalu. Maali? Fadlima keenna, sawaabuma keenna, darajama keenna guddisuu jennaan, isaatti kalaa'uma kana nuu guddisuu jennaan, Rabbiin eega waajiba nurratti waajiba godhee rawaatiballee karaa nuu godhe. Waan waajiba san takaattaltute. Mee waan waajiba takaattaluutti deemna. Mee sunnaa waajiba takaattaltu ta irratti immoo tiiyfachuu qabnu tami? Ta immoo yoo irratti tiiyfanne sawaaba guddaa Rabbi irraa arganna. Mee rawaatibni bareenni ta wayta salaata shanan kullii salaannu ta immoo xalaban ta barbaachisamtu tami? Namni sunnaa rawaatibaa kanarraa takkaa lama maqaa dha'u jira? Sunnaa rawaatibaa ta wayta fardii salaannu, akka salaata fardii salaannu mu'akkada, jabeeffamtu, ta wayta kullii dhiisuu hin qabne, wayta salaata keenya salaannu dhiisuu hin qabne irraa namni maqaa dha'u jira takkaa lama? Baashir, maal jettan? Muzaakaratti jirraa bar, darsii qara'aa jirra. Yaa baarakallaahu fiikum, duubatti hin jiru. Duratti yaa, yes, bareeda. Akkuma jedhan abbaan Abshir jedhan kana, sunnaa mu'akkada jira ta salaata jala deemu, ta wayta kullii mu'minni dhiisuu hin qabne. Akkuma salaata salaatu ka mu'minni deeffachuu qabu jira, tammoo fadlii guddaa qabdi. Sanirraa tami? Raka'ataani qabla salaatil fajri. Mee fajrirraa haa jammarru. Raka'aa lama afdal salaat eega faraa'ida. Raka'aa lama fajriin wayta salaata subiin salaatin dura raka'atal fajri jedhamti. Sunata subillee raka'atal fajri illee maqaa waan waamna nu haa waamnu. Raka'aa lama tajabaattu fajriin salaata sun salaata waajibaa ka subii dura raka'aa lama. Duuba wa arba'u raka'aatin qabla zuhri, raka'aa immoo afurii zuhrii duubatti, qabla zuhri, zuhrii duratti hagam? Jaha. Wa raka'ataani ba'daha, ammallee raka'aa lama eega zuhrii hagam? Saddeeti. Wa raka'ataani ba'da al-maghribi, raka'aa lama ba'da maghribaa hagam? 10. Wa raka'ataani ba'da al-ishaa'i, raka'aa lama ba'da ishaa'iti hagam taate? Raka'aa 12 taate. Raka'aa 12 tanarra Ummu Habiiba yoo haasoftu hadiya sahiiha keessatti, namni raka'aa kanarratti dawaama ta'ee raka'aa 12 sunnaa keessa sunnaan heddu qoodamti. Sunnaa mutlaqa jira, sunnaa ammoo akkuma jenne kana rawaatiba jira, eegasii sunnaa muqayyada jira, sunnaa mutlaqa jira. Yoo haasoftu hadiisa Ummu Habiibatu, Ummu Habiiba yoo haasoftu radiyallahu anha qaalatin jette: sami'tu nabiyya, rasuula Rabbii dhagaye, yaquulu ka jedhu: maa min abdin muslimin, gabrichi namni muslimaa tokko, yusallii lillaahi, Rabbiif ka salaatu, kulla yawmin, kulli yawmii ka salaatu, istatay asharata raka'atan, raka'aa 12 ta amma reef haasofne tana Ummu Habiiba odeesse. Rasuula Rabbii dhagaye jette, yaquulu ka jedhu: maa min abdin muslimin, gabrichi muslimaa, yusallii lillaahi, Rabbiif ka salaatu, kulla yawmin isnatay ashara raka'atan, raka'aa 12 yoo salaate, taxawwu'an ghayra fariidatin, xaa'aa sunnaan xaa'aadha, sunna taabi'a faraa'idi faraa'ida takaattaltu, yoo raka'aa 12 ghayra fariidaa malee, illaa banallaahu lahu beeytan fil jannati. Hadiifni kun hadiisa gaarii Imaam Muslimtu odeesse. Asahu kitaabin ba'da kitaabillaahi. Eega Qur'aanaa kitaabni sahiihaa ka ulamaani ka islaamni ummanni islaamaa irratti walii galte Bukhaarii Muslim. Asahiin ba'da kitaabillaahi eega Qur'aanaa. Duuba Ummu Habiiban maal jetti? Rasuulli Rabbii namni raka'aa 12 guyyaa mara salaate, illaa banallaahu lahu beeytan fil jannati, haqa godhate jechuudha. Fadlii Rabbiitiin Rabbi irratti namni silaa maal haqa godhataa miti. Fadlii fiitiin Rabbiin wa'adii seenuu jechuudha. Rasuulli Rabbi akkana jedhe: Innahu laa yantiqu anil hawa in illaa wahyu yuuha. Wahyii homa Rabbi jedheen, homa Rabbi itti beeyse Rasuulli nutti hima. Duuba nama akkanaa kana Rabbi isaa qopheesse maalii? Beeytan fil jannati. Wafii lafzin, lafzii gaditti, man sallaa, namni salaate raka'aa 12 yawmi fi halkan keessatti, illaa banallahu illaa buniya lahu bihinna beytun fil jannati. Rawaahu Muslim. Hadiya sahiha kana Muslimtu odeesse. Idan sunnaan rawaatibaa ka jennu ka takaattaltu tun hagana fadlii qabdi, yookaan hagana immoo darajaan isii guddaadha. Akkuma waajiba irratti eeggannu waytima waajibuma kan irratti eeggachuun maana waajiba kaamilatti ofirraa geessu yoo waan jala deemtu kana wajjin salaanne, yoo waan jala isa salaata waajiba jala deemtu kana wajjin salaanne, salaanni kun waajibnummaan sunuu nurraa geeffamti. Maali? Waan isii takaattaltu fiduun fedhii irratti malkateessa. Namni tokko waan dalagu guutu hir'uu malee yoo fide waan san jaalatee dalage jechuu irratti mallateessa. Duuba akkana jedhee, duuba hagana faayidaa qabdi. Sunnaa rawaatibaa jedhamti yookaan taabi'atul faraa'id jedhamti. Kulli akkuma waajiba ofirraa geessinuun wanni kunillee yoo geessine irratti dawaama taane hagana ajrii qabdi. Eegasii maal jedhe ammallee? Waminhaa. Waan ibaadaa garagara irra ibaada irra lakkaawaa jirra. Ibaadaan waan takkaan akkuma jenne waan takkaan Rabbiin gabbarru, waan dhibbaan Rabbi gabbarra. Wanni waan kana kullii Rabbiin karaa nuu godheef akka isatti kaloofne, yoo takkatti laafne takkatti jabaannee irraa faayidaa buufannuufi. Ammallee ka biraa maali mee ibaadarraa, ibaadaa garagararraa eega waajiba beeyne, takka waajiba, sunnaa, sunnaan salaataa tammootuu kana takaattaltu. Ammallee waminhaa salaatul leyli, salaata halkaniiti. Taraawiha amma dhaabannu kana. Ibaadan bareedun ammallee Rabbiin karaa nu godhe salaatul leyli, salaata halkaniiti, allati imtadaha Allahu fi kitaabihi, ka Rabbiin faarse. Salaata halkanii san Rabbiin ni faarse fi kitaabihi, Qur'aana faa keessatti. Faqaala, hin jedhe: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Mu'mina irraa yoo dubbatu, Rabbiin mu'mina yoo wassafu, mu'mina jechuun warra akkami? Bar mu'minni kun sifa qaba Rabbi biratti. Mu'minni Rabbiin sifa qaba. Maal jedhe? Warra halkan لربهم يبيتون لربهم سجدا, warra halkan salaataa bulu. Halkan sa'a 12 salaata jechuun miti. Warra ka'eetumaan oduu fedhii nafsee ufii dhooggee, waan isiin feetu dhooggee, Rabbii ufiitii jedhee dhaabatu. Ammallee maal jedhe? تتجافى جنوبهم. Maali mee mu'mina maaliin beeytan? Malkan isaanii maali? تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Mu'mintoota irraa yoo barbaadde isaanirraa beeku, تتجافى جنوبهم, ka qullaa taatu jechu. Junuubni isaanii, cinaachi isaanii, عن المضاجع, firaasha afaa oo'aa sanirraa qullaa ka taa'u jechuun, ka ifaa firaasha sanitti immoo isarraa ka'anii ibaadaa Rabbii godhanii ka'anii salaatan jechuudha. تتجافى جنوبهم عن المضاجع, hirribarraa rafiitirraa cinaachi isaanii qulla ka taatu jechuun, ka'anii ka salaatan jechuudha. يدعون ربهم, warra Rabbii ufii halkan ka'ee kadhatu, خوفا, iqaaba isaa irraa sodaachuu jennaan, وطمعا في ثوابه, waan inni isa namaa kennutti, waan inni gabrootaa qopheessetti hawwu kajeeluu jennaan, warra kaanii warra akkanaatii jedhe. Ammallee kana bichaame, nabiyyi rahmataa maal jedhe? وقال النبي صلى الله عليه وسلم, imaam Muslim odeessa, hadiisa imaam Muslim keessatti warri sunanaa mara odeesse. Rasuulli rahmataa maal jedhe? أفضل الصلاة, caalan salaataa, بعد الفريضة, eega waajibaa, صلاة الليل, caalan salaata. Waan mararraa, shawaagila mararraa ta qullaa taate, riyaa fi waan garagararraa ta qullaa taate, afdalli salaata eega salaata waajibaa صلاة الليل, oduu rakkaa takkallee taate, halkan salaata halkaniiti. Imaam Muslim odeesse. Duuba ibaadaa gara garaa kanaan, waan gara garaa kanaan, waan bifa gara garaa qabu kanaani Rabbii keenyatti kaloofne, Rabbii keenya gabbarra, waan takka bichaame. Ammallee maal jedhe? وقال صلى الله عليه وسلم, hadiisa imaamu Tirmizii fi warri birallee warri sunanaa odeesse keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم, نبي رحمة maal jedhe? أيها الناس, yaa ilma namaati, أفشوا السلام, wal biran tarinaa, salaama Rabbii wal gaafadha. Wanni wal bira taranii, أفشوا السلام, salaama facaasa nama beeytanii fi nama beeyne irratti. وأطعموا الطعام, dhiyana wal nyaachisa waan Rabbi isinii kenne. وصلوا الأرحام, addaan hin ciccitinaa, sufadha. وصلوا بالليل والناس نيام. Wayta namni uf dagatee, jiruu ufii dagatee, waan uumamee fi bakka itti deemu fi waan irraa deemullee dagatee rafu san, ka'aa Rabbii jedha, sujuuda godha. وصلوا بالليل والناس نيام. Hikmaa guddaa qabdi yooka ba'aa guddaa qabdi yooka jecha guddaa qabdi. Ka jedhe Rasuulli rahmataa maal jedhe? وصلوا salaataa بالليل, ka'aa salaataa, والناس نيام. Maal faayidan wanni akkana godhaa isiniin jennu? تدخلوا الجنة بسلام, jannata Rabbii guddaa san. Jannata jechuun maal? Daara Rabbiin qophee, ganda Rabbiin فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر, waan takkaa ijji hin argin, waan takkaa gurri hin dhagayin, waan takkaa qalbii namaa irra hin deemin ganda itti qopheessee Rabbiin warra waan kana dalageef. Maali? Salaama facaasee iddoo mu'minaahitti. Ammallee waan qaburraa sadaqaa godhatee rahima ufiiti sufatee halkan ka'ee salaate kanaa Rabbiin ganda raaha. Wanni dalaynu kulliin jazaa qabdi. Wanni bilaashaan jannanni bilaashaan jiru. Kasaaraa malee wanni bilaashan itti gayan hin jiru. Duuba yoo waa dalayne, waan kana yoo dalayne, qulqullina yoo qabaanne, Rabbiin maaliin jazaa nuu deebi'a yookaan maaliin jazaa waan dalaynee kana maal arganna? Tadkhulul jannata bisalaamin, jannata Rabbii ganda bareedaa san ka isa keessatti hin duune hin dulloomne san nagayaan seentanii duniyaa irratti odoo duniyaa gubbaa jirtan waan kana ussaamadhaa nuun jedhe Nabiin rahmata. Duuba ibaadan ibaadaa garagaraa kana waan takkitti bicha Rabbiin hin gabbaru. Namni waan takkitti bicha Rabbiin gabbaru. Rabbiin waan karaa waan laaftuu fi waan jabdullee, waan qalbii namaatiin maltuu fi waan qalbii namaa irratti laaftuu fi waan qalbiin namaa qalbiin namaa kun, ilmi namaa garagara, fedhiin namaa garagara. Kun ibaadaa nyaachisuutiin, kun ibaadaa salaamatiin, kun ibaadaa garagaraatiin, kun ibaadaa salaata halkaniitiin, waan gara garaan namni Rabbiin gabbaruu fedha. Yoo takkatti dadhabe takkarraa faayidaa haa buufatuu fi akkanatti ibaadaa gara garaatiin Rabbiin nu qananiise. Ammallee maaltu jira, maaltu itti aana? Waan Rabbiin gabbarurra salaata halkanirraa, salaat qiyaamul leyla, salaata halkanii keessa taraawiha jira, tahajjuda jira. Ammallee waan tokko waan guddoo jira, witr, waan witrii jedhamu. Witrii warra Ahnaafaa, warra mazaahiba, mazaahibin beeytanii, mazaahibni keenna afuri: Abii Haniifaa, Ahmadii, Shaafi'ii, Maalikii. Warra garii biratti waajib, akkuma salaata zuhrii fi asraa kanatti warri Ahnaafa biratti waajib, nu biratti sunnaa malee. Duuba wamin salaati leyli, salaata halkanirra, alwitru, witrii. Witrii jechuun qaraa jechuu afaan keenyatti. Aqalluhu raka'a, aqallii witriidha. Irra diqqaan isaa raka'ama takka. Waa laaftu. Halkan keessatti kaanee raka'ama takka Rabbiif bara osoo dalagaa teenna dalagaa diqqeennaa guddinna hin laalin, wanni laaluu qabnu qalbi. Rabbiin halkan salaataa buluu keenna laalu qalbii teenna laala. Qalbima kana raka'ama takkittii kaanee Rabbiif yoo gad jenne, waan gaarii jaalannu san irraa kaanee, lafa oo'ifannu waan dirri oo'ifate irraa kaanee, Rabbii jennee raka'ama takka yoo goone, qalbiin teenna qulqullina qabaatte, waan guddoo arganna. Duuba salaata halkanirraa, salaanni halkanii akkuma jenne tahajjuda jedhama. Taraawiha jechuun waan osoo hin rafin salaatanii, amma akka taraawiha salaannuu kana. Tahajjuda jechuun ka eega rafanii ka'anii salaatanii tahajjuda jedhama. Ammallee salaata halkanirra witiriidha. Aqalluhu rakaa, aqalliin isii irra diqqoo waan ritrii salaanun raka'aa 1, raka'aa 3, raka'aa 5, raka'aa 7, raka'aa 9 ilaa raka'aa 11tti. Witr. Witr jechuun qaraa jechuudha. Aqalluhu rakaa wa aksaruhu 11 raka'atan. Aksarri isii, irra guddoon isii, yoo dandeenne raka'aa 11. Fayuutiru bi raka'atin, raka'aa takkittiin lama salaanee takka itti yoo dabale sadi taate. Afur salaanee takka itti yoo dabale shan. Witrii godhuun qaraa godhuu jechuudha. Waytima salaanu witrii irratti hin dhiifnu, qaraa goona. Takka itti daballeet yookaan sadi yookaan shan yookaan torba yookaan sagal yookaan 11. Duuba fayuutiru birakaatin mufrada liqawli nabii sallallahu alaihi wasallam. Nabiin rahmataa maal jedhe? Man ahabba, namni fedhe, an yuutira biwaahidatin, takka witrii godhu yoo fedhe, falyafal, haa dalagu. Rawahu Abu Daawuda wa Nasaa'i. Imaam Abi Daawudii fi Nasaa'i fi warri biradee warri sunaa birallee ni odeesse hadiisa kana. Wayuutiru, ammallee witrii godha, bisalaasin, yooka takkaan yooka sadihiin, liqooli nabii sallallahu alaihi wasallam. Rasuuli Rabbii maal jedhe? Man ahabba, namni fedhe, an yuutira bisalaasin falyafal. Sadi salaatee salaa baafachuu yoo fedhe lee haa dalaguu jedhe. رواه أبو داود والنسائي. إمام أبي داود في نسائي اللي سنن في كيست كل سنن قبا، أبي داود اللي سنن، نسائي اللي سنن قبا. فإن أحب سردها بسلام واحد، yoo fedhe salaannu kana witri yoo feene, rakaa sadi salaachuu yoo feene. Raka'aa lamalleen salaama baafannee takkitti guutuu qabna. Raka'aa sadiitti haga raka'aa sadi salaannellee aakiratti raka'aa sadi irratti illee salaama baafachuu marruma baqqa'aa jechuudha. فإن هب yoo fedhe سردها بسلام واحد yoo fedhe salaamuma tokkoon baafanna raka'aa sadi salaanne yoo feene hoo raka'aa lamatti salaama baafannee raka'aa takka eegasii itti fin لما روى الطحاوي أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أوتر بثلاث ركعات. عمر بن الخطاب sadi godhe akkuma itti salaannu kanatti yeroo sadi salaatee sadi irraa salaama baafate jechuudha. Lama salaannee lamarraa salaama baafannee takka itti fidullee ni qabna. Walitti dhaabnee sadi salaannee sadi irrallee salaama baafachuun ni jira jedha. عمر بن الخطاب أوتر بثلاث ركعات لم يسلم إلا في آخرهن. آت آخرا مالي سلاما بافن آخرت سلاما بافت. إذن وإن أبا صلى ركعتين وسلم abbaan fedhe raka'aa lama salaatee salaama baafatee eegasii ammallee raka'aa ta'an itti dabala. ثم صلى الثالثة eegasii sadaffoon itti dabala. Maaliif? لما روى البخاري إمام البخاري odeessee رضي الله عنه عن عبد الله بن عمر odeessee رضي الله عنهما abbaa fi ilmarra illee Rabbi haa jaalatu. Yoo ilmaa fi abballee sahaabaa ta'e رضي الله عنهما jenna. Yoo ilmillee sahaabaa ta'e akka Abdallah bin Umar, akka Abdallah bin Abbas, abballeen sahaabaa ta'e رضي الله عنهما jenna. Yoo immoo tokko immoo sahaabaa ta'ee kun taabi'a ta'e رضي الله عنه jenna. بخاري odeesse عن عبد الله بن عمر odeesse رضي الله عنهما أنه كان ta'e يسلم بالله كم تستطب الجروح ويبرأ.